Mungkin jika segala virus semua orang masa ganti afan orang murak kopi atau taban nirihanin isin beksisa kopi kan isin beksu sudan hangat umrah tekan isin fan atau an wakonoleti odun jelka kopi kenya rati isin if diata torban diaspora jechun olalo wiyaneng gege sajir tu irati baru kopi fanne seganta kenya dabe kesatip kuta jelka baisa isin idiesun kenya niada tama ittifufuma isa kan ta'e bakka itti dhaamnerraa odutti aansuun isiniif dhiyeessina. Xumura qophii keenyaa irratti ammoo gaaffii fi deebii artist Hawwii Maamuduu waliin taasifne kutaa lammaffaa isaa isin biraan geenya. Hundumaa hanga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'un hordofaa isiniin jedha oduudhaaf Jaal Ayyaantuu Bulchaa. Irradeebi'uudhaan ashamaa akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya kabajamoo fi jaallatamu sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduwarraa qabannee dhiyaanneerra. Oduwarraa kan isinii dubbisu an Ayyaantuu Bulchaati. Warraaqsi biyyoolessaa fincila xumura gabrummaa Shawaa Lixaa magaalaa Amboo fi naannawaa isheetti jalqabame karaa biraatti babal'ata sodaa jedhuun mootummaa wayyaanee waraana ishee baay'inaan naannicha qubsiisaa jiraachuun himame.